Ijaa nyaattee jirta maal jaaniin bulu gulantaa'uu malee amanfattee bultu bu'aarraa buufattee jalaala daldaltu. Isaas uumama akka isii irraa naa hubadhu baabilaa na bira hin deemu. Saniif akkasitti warra biraan taate. Ayyaana sii tolchee jalaala gurgurtaa. Ayyaana sii tolchee jalaala gurgurtaa kanarraa hiikkattee Baatuus kaan heerumtaa. Waanuma jette. Isaas damtuma takka keessa jira walleenu akkasitti kana gaafa inni na gaafate. Wallisaa Ahmad Ibroshee yookaan artisti Ahmad Ibroshee nama beekamaa nama walleelee adda addaatiin nu bohaarsu ture. Walleelee warra isaa, walleelee jaalalaa, walleelee bultii waan adda addaatii irratti hirmaachaa ture. Qabsaa'aa kan nama jaalatamaa fi kabajamaa araan tana iyyaafannee wal agarree araan isa biratti hin argama. Abbaa Ahmad Ibroshee akkam fayyaadha? Jirta? Jiruuf jireenya gama fakkaata. Yeroo dheeraa fi si jaan si arku hawwe barbaadee si dhufee si arke alhamdulillah baga wal agarre. Duraan dursee walleelee hedduu hedduu qabda walleelee nantee keessaa hedduu natti tola. San biraan seenaa hedduu qabda nama qabsaa'aa turte. Arregoodhaaf galanna hasaati. Waan is gaafadhu keessaa dursa sirba hanke ka dura tokko akka sirraa dhaga'uu fedha sirba hanke ka dura ka sammuu kana sin baane kaila hangammaa jedhu san biraan hawaasa keenya Oromootis dubbisi. Hayyeega assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bakki ammaan tanatti argamnu tun mana kootii lafa fagoo deemee mucaan kun lafa fagoo irraa iyyaafannaadhaan achi bu'aa achi bu'aa achi bu'aa dhufee haa galatoomu. Nama fiinuma hordofanii nama fiinuma barbaadanii barba kheyriin isaa barbaaddu barbaanni isaatis milkaa'ee jira. Amma immoo gaafii inni na gaafaturraa sirbi kee ka duraa kami? Gaafii jedhamurraa kanin dura dursoo itti bare sirba achi laale laale mala wallaale achi laale laale mala wallaale yaanni na dheerate masakaale. Maaliif namni hoggaa yeroo san mana hidhaa huursoo keessa jirra. Gamanaan nu eeganii gamanaan nu eeganii gamanaan nu eeganii mana hidhaa kana keessatti jaallan kiyya ka jiru wajjin nama 13,000 wajjin achi keessa jirra. Kana keessatti gaa hoggaa mala wallaalle san wanni kun na dhufuu danda'e artiin tokko yoo haa waan bareedduu dalaguu jette takkaa'uu hidhamuudha qabaa, takkaa'uu rakkatuudha qabaa, takkaa'uu dhibamuudha qabaa. Hanga kana keessatti artiin waan bareedduudha uumti sammuunsaa takkaa rakkattee takkaa baqattee takkaa immoo hidhamtee waan bareedduu uumuu dandeessi. Akkanuma yoo gammachuu keessa jiraatte waa uumuun ni jabaatti. Amma hoommoo gaafa sana achitti dalaynee amma yoo rabbi biraan taate egaa achi laalee laalees rabbi keessaa nu baasee jirra. Alhamdulillah. Akkuma Ibrosheen gaafa duraa jiru akka callee cittee facaane amma callee citte sanii rabbi nurraa dhaabee jira. Tolli harkamaadhaa jira. Inshallah. Tola kana abbaa firra jabeessaa. Namni waan fi namaan jabeessu abbaatu jabeeffataa. Akkasitti yoo rabbi biraan taate ummata nama ammaan tana na arku jiru. Ka takkaa'uu yeroon amma jirru tun isaaf halkanii, ka takkaa'uu ammoo yeroon amma jirru kun isaaf guyyaadha. Ka hojiirra jiruu fi ka hojiirra hin jirre shamarranii fi dargaggeessaa fi haawwanii fi abbootii teenya hundumaa wassalaamu alaikum jechaadha. Gaafii inni na gaafatu deebisuudhaaf kan duraa sirba maalirraa eegalte kajuu achi laalee laalee mala wallaalee irraa hin eegalee kan biraa yoo kana gaafatu gaafii qabaatu taate isaan na bira jira isumarraa dhageenya. Akkas achi ilaalee mala wallaalee mala gaafa san jaame malli irra na harka na fakkaate harkamullee waan faana baatu faana harka na fakkaate. San biraan sirba hanqee keessa Sirba waa'ee bultii irratti wal qabatu tokko. Sirba haalaan sammuu kana keessa na jira. Ana qofa osoo hin ta'in hawaasa hedduu shamarran tahee dhiira tahee warra bultii itti seenee irraa bahee itti seenee irraa bahuu jiru kana bultiin tuni wasaasaadha kara lamaaniin akkuma jedhaniin. Yeroo tana namni wal fuudhee dhaga'uumaa fi adda bahee dhaga'uudha. Sirbi kam jaa mallaa malee malan qabdu. Bultii lakkaa'ama sin baaftu. Anaa nu gaafatu. Abbaan ni jira. Sagalee haa nuyyuu. Mee eessarraa himaa irraa. Hoggaa Taayiwaan dhaqe namni huccuu tanuma tanuma fedha keessaa filata. Isaaf filate jechuu kanaas. Xiqqoo haa Si galee inni waan filateef jecha ani immoo nama guddaa sirbaa xiqqisoo natti ulfaatti waa hunda wanni jechuun natti ulfaatti. Sirbaa mallaa malee malan qabdu mallaa malee malan qabdu bultii lakkaa'uun sin baaftu gorsa fudhuuf irraa naatu. Maaliif yoo abbaan if kabaje namni nama kabaja. Yoo namni gabra siin jee abbaan bilisa ofiin jaa. Ati harmallummaadhaaf qooduurra harmallummaa san diddee haadha bultii teeyyan irra bareedduudha. Ammoo waan fidu rabbumaa fida as keessatti namni nima jaarama yoo harki rabbii keessa jiraatee rabbiin diigamaa jeen numa diigamanii haa ta'ulleedha ammoo sirba san waan irraa baase hedduu jira. San himuudhaaf xiqqishoo dachiin gabaabduudha. Waatu nama boodaas jira idaate nama akkanaati waan jedhaniif booda dhufa. Saniif inni ni jaalate sirba kana akkasitti ijaa nyaattee jirta maal jaanii hin beektu gulantaa'uu malee amanfattee hin bultu bu'aarraa buufattee jalaala daldaltu. Isaas uumaa akka keessa jiraan haa hubadhu baabilaas kana jala hin deemu. Saniif akkasitti warra biraan taate. Ayyaana si tolchee jaalala gurgurtaa. Ayyaana si tolchee jaalala gurgurtaa kanarraa hiikkattee baatuuf kan heerumtaa. Waanuma jette. Isaas damtuma takka keessa jira wallee nuyi. Akkasitti kana gaafin inni na gaafate saniifuu gaafiin isaa deebiteefii jirti. Ta biraa wanni na gaafatoo jiraatte kunoo fardinis kana dirreenis kana. Amman tana qabsoo keessa waa'ee qabsoo irraa xiqqochuun si gaafadha akkamiin haa ibsan isa xiqqollee. Likkeen qabsoo qabsoo maali? Qabsoo keessa Ta jireenyaa moo? lafa seenta jireenyaa sun ta dhufaa dabraa bara dhufaa dabraa gabroomuu kan nyaarraa har'allee haa ta'umaatu jirra bara hidhamaatu jirra. Dhugaa jenna. Atummaan ji ani qabsoon raawwattee jirti dhumtee jirti qabsoon taafte immaan tana qabsoo dhabaa ta hiyyummaa ta mirga ifii kabajatuu abbaatu abbaatu itti deemee kabajaa san harkata. Anamma Amma qabsoon tanuma jireenya ta'e. amma akkasi karaa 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 biraan hin oofine ani qabsoon tanuma jireenyaa. Yaa ilmaan Oromoodha bakka jirtu hammaara. Walaabummaa teenyaa fayyarrannu. Sabni keenya tokko akka biitii qabnu. Nama tokko jaarraa citaa waliin sabnu. Citaa waliin sabnu. Galii yaanuuf takka kan laanne galii bakka hin geenye. Uummataaf haa dhiifnu. Amma waan hin beekne kun waan inni irraa ture. Ture garra. Irraa ture irraanfadheetiin jira. Waan inni waan dur na gaafataadhaa jira. Waan kana keessaa waan hin beeku hin qabu. Waan ammaa takka nan gaafanne waan wallaalee na gaafataa jira. Innummaan har'a dhorkatu bakka nan wallaaletti innummaan har'a dhorkatu. Saniifuu haasawina wajjin nyaatee dhugee ana arkee anis isa arkee nama kana nama qacalee ganaa lafaa ol guddatu ka artiidhaaf jecha achirraa ka'ee dhufe kana arkuudhaaf hedduun gammachuu qaba. Yaada isaa rabbi haa guutuu fi yaada isaa rabbi bakka kanaa ga'uu fi gammachuudhaan isa haa dabaltu gammachuun. Saniifuu galatoomin jaan obboleessa kiyya mucaa kiyyaanii nagaan naa jiraadha. Qaltee Oromoo hundinuu bakka jirtanii jabaadhaa nama jabaatee jabaa tahaa nama jabaatee rabbiinis fedhaa saniifuu akkuma elemoo jiru yookaan baradhu yookaan hojjedhu jedhe elemoo saniifuu jabaadhaa hojjedhaa baradhaa sii galee hin taa'inaa falma biyya teessaniif falma dhiigana dhiiga abbootii teessanii akka karatti nafne falma biyya tana biyya godhaan isiniin jaa nagaan jiraadha. Inshallah. Ayyee. Galata waan Ayyee.